namaa gubaniiti. Midhaan jalaa gubaniiti. Wanni naannoo san jiru waan guddisee tokko ani hin beeku bichaa namatti ulfaatu. Ani Oromoon Oromoo akkana godhullee hin jiraanatti hin fakkaannellee jiraatullee ammoo subhaanallah gara itti deemamaarullee hin beekne du'a Oromoo Oromoo ajjeesu arguun du'a. Saba saba ofii ajjeesu arguun du'a. Alaa kulli haalitti mara caalaa rabbitti nu bu'a hawaasa keenya. Abu Yahyaan ijoollee tana ta'a. Gaafuu gaafa sirni galu maraa arrabni illee isaanuma irratti bu'u ka ammoo sabni kunillee isaanuma qabu. Aslii, Maakii, Nasrii, Mubee ijoollee biroollee hedduu ijoollee teennaa ta saba ofiitii dhaabattu. Ta ammoo arrabni illee nama muruu caalaa isaanumatti gadi bu'a. Mataa isaanii gad deebisan xiqqeessan. Xiqqaanne maaltu nu galche jettee guyyaa takka sekendiidhaaf saba ofii gargaaruu irraa duuba deebitee hin beektu ijoolleen. Rabbi jazaa isaanii haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama odoo inni jiru yoo dhugaa isaan dubbatin gaaf inni du'eef gaaf inni waatee dhugaa isaa dubbachuun bu'aa hin qabu. Ijoollaan dhaguu qabeenya qabaanneeti wallaahi konkolaataa binnee tokko tokko isaaniitiin harka kennu ijoollee tanniin. Obsi ustaaz naafatan. Naafatan naafatan obsa. Mucatti maaltu si jarjarta rabbi jee nagaa Waan nu hujuu dadhabne, waan nu hujuu dadhabne, waan silaa nu hujuun nurratti waajiba nurraallee bakka bu'anii waajiba nurraa buusaaran. Dheengadda gaafa Harargee gaafa damatti nu iyyitee nu hunda iyyisiiftee aslii waliin nu mara yaafte nu hunduu asumarra jira. Ka sheekaallee asumarra jira. Ka jabaa ofiin jedhullee asumarra jira. Ka anqabsaa jedhullee asumarra jira. Laakiin ijoollee namni gaafa barbaade mataa gad deebisaa gaaf fedha waan bu'aa keessan hin hojjenne saba. Aduu geemii taphataa bulte ijoolleen tun doolaara ustaazii xiqqaate doolaara 500 5,000 argatteen bulti. Bartanan naa caala jetteeti mana ofiillee cuftee ji'a guutuu ijoolleen tun waan takka hin fayyadamne mataa ofiiti. Subhaanallah. Kanumaan waliin arrabni itti bu'u gala ka galanni isaanii malu arrabni hoo. Usuu xiqqoo godogongoranii rahmata godhuufiin hin jiru. Ija hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Ija isin laalte, ija aduu laalte rabbi haa godhu. Harka isin miidhuuf isin fiiki harka dhakaadha rabbi haa godhu. Bismillaahi bi'izzatihi wa jalaali. Khatmii teessan rabbi haa tolchu. Iimaanaan illee namaa olii rabbi isin haa godhu. Ilmiin illee namaa olii rabbi isin haa godhu. Ijoollee lama ijoollee tanniin rabbi gannaa dhaabe daamattii tanallee bultii gaarii. Bultii itti gammaddu. Jireenya itti gammaddu. Tatana caalaa saba ofii kaddamattu. Bultii gaarii rabbiin itti naa haa ijaaru. Muraada keessa rabbi haa godhu. Aslii kiyya rabbi gassee haa dhaabu. Haadha tantee jannatan rabbi nuu haa yaadatu. Abbaa keetii rabbi nagaa wal si haa argisiisu. Bakka haadha tantee hajjii hajjisiisa osoo jettee boottu san dhabdee abbaa kee qabattee maatii kee qabattee hajjii dhaabachuu rabbi si haa fedhu. Bismillah. Amiin. Rabbi du'aa tana nuu haa awwaatu. Yaa Rabbi nuu katabi. Yaa Rabbi nuu katabi. Biyya tana keessaallee rabbiin isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu. Bismillahi nasrii kiyya waan ati yaadde rabbi haa guutu. Qubeen illee rabbi isa haa fayyisu. Fayyaa guutuu rabbi haa kennuuf. Ijoollee teenya ta galgala irraa uffixaa turte. Ta mana bante. Sabriinaa Jamaal. Awwala leencaan mana bante. Muraada isii rabbi haa ga'u. Fayyaa rabbi naa haa kennuuf. Bismillahi rahmaani rahiim. Irraa naansee obboleessa kiyya bulloo rabbi muraada isaa rabbi haa guutuuf. Bismillahi rahmaani rahiim. Duniyaa isaa keessa rabbi barakaa haa ka'u. Ka isa isatti aanee dhufe tokko illee maqaa isaa yaadadhu. Waan inni yaade rabbi naa haa guutu. F maqaan isaa F. Effii ka leenca sagalii guutuu kenne. Moo leenca 10 guutuu isuma kenne. Leenca 10 guutuu isuma kenne. Bismillah. Rabbi barakaa isa haa godhu. Duniyaa isaa keessa rabbi barakaa haa ka'u. Asli. Haga kaleen keessa dadhabdu saba keetiif dadhabde. Maaki saba keetiif dadhabde. Nasrii kiyya. Taa'aallee bultee ufiillee itti niyyatte. Duniyaa tee keessa rabbi barakaa haa kaa'u. Ustaaz Abuu Yahyaa muraada keessa rabbi haa ga'u. Ustaaz Hamzaa rabbi muraada isaa naa haa guutuuf. Jamaa keenya Abuu Sabraddiin faa warra torbaan adhaaleen waliin ta'e Abuu Ustaaz Ibsaa faa hunda isaanii rabbi yaadaa muraada isaanii nuu haa ga'u. Ijoollee dhimma sirkaa kana waliin jalqabarraa hamma xumuraa laffa'aa turte. Nama awwalarraa qabee gabaa kana akka sochoonu nu taasise gaafa awwalaallee Umar Haajoo ijoollee teenna Jamaaliin ijoollee ammallee socho'attu nu waliin Afmiyyee fa'a mucaa kanallee Amiiniin ijoollee biroo ta biyya jirtullee hunda isaaniitu rabbi naa haa milkeessu. Iliyaasiin illee rabbi naa haa milkeessu. Hunda ijoollee dhimma kanarratti hirmaattee muraada keessa Rabbi haa ga'u. Ijoollee teenna ta gurmooftee biyya kanarraa jedhaattu, bismillaahi rahmaani rahiim. Tokko tokko keessanii Rabbi isin haa nassaru. Yaa Rabbi nu awwaa, Rabbi nu haa awwaa. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا فآمنا يا رب، فآمنا بكتابك، بوحدانيتك يا رب. Sitti amanna yaa Rabbi. Guyyaa guyyaa gammachuu keessa, guyyaa guyyaa kheyrii keessa jirra, ji'a ji'a kheyrii keessa jirra. Yaa Rabbi, du'aa itana nu awwaatu, Rabbi nu haa awwaatu. جزاكم الله خير. Jamaa kana naa galatoonfadhallee. Namni 1,100 as jirtan, ijoollee anama boo'ii Rabbiin kadheef kana naa galatoonfadha. Ustaaz Abu Yahyaa, du'aayii godha insha Allah. Sooma waan qabuuf xiqqoo anillee suura godhachuuf fula seenuuf ta'a, dhiifama naa godhaa. Sagantaa guyyaa Khamiisaatitti yoo qabne hoo maal jettanii? Khamiisa qabnu, guyyaan boqonnaa qabu Khamiisa galgala. Iloo ollaa deebis yeroo tokko qophaa'anii waan fakkaate. Masladdiin. Xumura gara kenna. Sa'a lamaan bichaa guyyaa Khamiisaa sa'a 2 qofa. Mana isaanii jira. السلام عليكم ورحمة الله Mana وبركاته. kiyyatti. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alaikum. Akka nagaa jirtan ustaazotaa fi akkasuma asirrattiin fa'aa jiraattanii. Nagaa. Anillee maqaa ummi asliitiin qarshii 5,000, akkasuma adaadaan tiyyallee dhiyoo tana amrii na jalaa taatee fi mashirkaa san keessa qarshii 5,000, 10,000 inshaallah isinii galchaa. Akkaawuntii ammoo aslii jalatti ni arga. Asumaan du'aa naa godhaa isiniin jechuu barbaada. Obboleessi kiyya tokkollee hidhaa Suudii kana jira. Akka Rabbiin biyyatti nagaan naa deebisu du'aa naa godhaa inshaallah. Abu Yahya, amiin jedha, isin du'aa godhan. Nagaan jirtanii? Abu Yahya. Rabbi sii haa kennu, Rabbi sii haa kennu. Ummaa asliitiillee Rabbi haa araaramu. Ummaa adaadoteetiillee Rabbi haa araaramu. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Warra jannataa Rabbi isaan haa godhu. Abbaa obboleessa keenna Amiinillee jannata alfirdawsi Rabbi nu haa qananiisu. Jannata alfirdawsi Rabbi nu haa qananiisu. A'laa jannata, jannata ol'aantuu tagartee egasii Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام إذا سألتم الجنة فاسألوا الفردوس، جنة الرايو نقافة جنة الفردوس نقافة النبيين عليه الصلاة والسلام. جنة ولانتو جنة الفردوس أبا أميني.